Keenya akkatti ba'an malee akkatti galan hin beekan jette haati koo. Ba'anii karaatti hafuu jala Waaqayyoon isin haa baasu. Ba'anii karaatti hafuu jala Waaqayyoon koo isin haa baasu. Ijoollee mana namaa, gwaada namaa, biyya normaa keessa jirtan of eeggannoo cimaa godha. Viidiyoo kana daawwadhaa, walitti deebina. Wayyoo yaa carraa shamarran biyya Arabaa. Wayyoo yaa carraa shamarran biyya Arabaa. Wayyoo dhugaa Waaqayyoo wayyoo. Maaloo yaa ijoollee, lubbuu teessan eegaa. Maaloo lubbuu teessan eegaa. Maaloo waan lubbuu keessan miidhuun hojjetina. Bakka waan lubbuu keessan irratti rakkoo fiduun hojjetina. Mastaawotii soo dhiqdan of eeggannoodhaan dhiqaa. Keessattuu yeroo ammaa kana mastaawotiin guyyaa guyyaan dhiqama. Of eeggannoodhaan dhiqa. Mastaawotii ala baatanii dhiqina. Amma kun namni cuuntu lula mastaawotii dhiqxuu kuftee'an fooqirraa kuftee duute kino. Haadha ishee ala angalaate hafte. Maaloo of eeggannoo godha. Waan hojjettan of eeggannoo godha bakka. Bakka waan lubbuu keessan balleessurraa of eeggannoo godha. Hafu birriin isaanii isinitti hafu, dhugaa Waaqayyoo lubbuun baatu hin deebitu. Maaloo ijoollee immoo ji'a kana ji'a akkamiiti kino ijoollee meeqa dhume dhugaa? Ji'a kana keessa nama meeqa dhume? Ji'a kana keessa nama 6 rabbi naa nyaatu. Kan beeknu nama 6, kan hin beekne immoo manni lakkaa'ee haa fixu. Manni haa lakkaa'u dhugaa. Maaloo ijoolleen teenya dhumte, kidaana biratti ijoolleen dhumte, rabbi. Rabbi, ijoolleen teenya dhumte, wayyoo yaa Waaqa koo, maaloo ati nu ilaali. Ashama, harka fuuni, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Seenaa YouTube? Fayyaa keessanii? An nagaa koodha. Madda nagaa keenya kan ta'e Waaqayyoon kan ulfaate haa ta'u. Nagaa keessanii? Isin jirtu? Ani jira, Rabbiif haa galatu. Gadda guddaa garaa nama nyaatu, gadda guddaa onnee namaa kutu, gadda guddaa, gadda guddaa baay'ee tokko namatti dhaga'amu. Obboleetti keenya Waaqayyoon lubbuu ishee bakka qulqulloota ishee haa kaa'u. Baay'ee tokko namatti dhaga'ama, baay'ee tokko garaa nama nyaata. Obboloonni koo biyya ormaa keessa jirtan, gwaadaa namaa keessa jirtan, baay'ee tokko onnee namaa cabsa, baay'ee tokko garaa nama nyaata, baay'ee tokko nama guba, baay'ee tokko nama huba. Hojjennee nama taanee, jijjiiramnee biyya keenyatti gallee nama taanee, nutis akka namaa taana jennee biyyaa baana. Gaafa dhufnee as geenyu garuu, gaafa dhufnee biyya ormaa bakka mana ormaa keessa geenyu, wanta nuti yaadnu, wanta nuti yaadne hin taane, wanta kan wanta hin taanetu nu mudata. Kanaaf Waaqayyoon ba'anii karaatti hafuu jala Waaqayyoon nu haa baasu. Baay'ee tokko garaa onnee namaa cabsa, dhugaa Waaqayyoo dubbachuudhaaf baay'ee tokko jechuudha. Duuni obboleettiin keenya duute, adaraa keessan, dhugaa Waaqa, amma fakkeenyaaf ijoolleen haaraa dhufanii fa'a, ijoolleen ganaa afaan hin beekne fa'a, warrumti afaan beekurree ajaja isaanii jala ajaja kana godhaa, kana godhaa, kana godhaa isiniin jedhu, dhugaa Waaqayyoo dubbachuudhaaf jechuudha. Yeroo sana adaraa keessan of eeggannoo cimaa godhaa. Muka koraa, tabbabaa, maskootii, mastaawotii yeroo isaan isiniin jedhan of eeggannoo godhaa. Bakka humni keessan hin dandeenye mindaan keessan isinirraa hajjatu. Mindaan isin ji'aan argattan sun isinirraa hajjatu. Namni biraa dhufee akka hojjetu taasisaa. Dhiirri akka hojjetu taasisaa waan sana. Mindaa kiyyarraa kutiitii, mindaan ani nyaadhu irraa fuudhiitii nama biraa fidi jedhaan, yoo afaan dandeessan, yoo nama sana hojjisiistu keessan faana walii galtan jechuudha. Kanarraan kanaaf immoo Waaqayyoon guddaan inni biyyaan nu baase isin haa eegu. Inni baay'ee tokko namatti dhaga'ama, dhugaa Waaqayyo, baay'ee tokko jechuudha. Anaan amma gizee baay'ee mana kana keessatti, bakka nama jiru kanatti, bishaan yeroo dhumu gubbaarra koriitti bishaan bani yeroo naan jedhan hin banuwan hin danda'u. Yoon kore na azuuree lafaan na dha'an jedhaani, dhugaa Waaqa jara kiyyaan jechuudha. Yaa waan na taradda'aniif, waan na hubataniif, waan sanarraa akka nani waan sana hin goone ofiif deemee waan sana sirreessan namtichi. Kanaaf isiniif danda'ame hin dandeenyu. Yoo immoo ati birrii hin qabaanne ta'e, mindaa kiyyarraa kutiitii nama fidiitii nama sana hojjisiisii, bakka dhiira nama danda'u, nama dandeettii isaa qabu. Innis lubbuudhuma baata garuu yookiin ati si'a zoora ta'a, yookiin ati dhukkuba haddaa qabda ta'a, yookiin hin beekamu waan ta'eef, obboloonni koo mana namaa keessa jirtan, Waaqayyoon koo guddaan isin haa eegu. Hin baay'ate, dhugaa Waaqayyo, baay'ee tokko baay'ate, baay'ee tokko onnee namaa cabsa dhugaa duuni obboloota keenya. Kaan harka namaatiin du'u, kaan ba'anii karaatti hafu. Dhugaa Waaqa, dubartoonni shamarran keenya baay'ee tokko onnee namaa nyaatu. Onnee namaa gugguboo, dhugaa Waaqa, duuni isaanii jechuudha. Biyyaa baanee biyya namaatti hafu, Waaqayyoon nu haa baasu. Warroonni haftanirree of eeggannoo godhaa. Sagalee isinitti hin baay'isu, gadda guddaadha. Akkuma viidiyoo irraa argitan, akkuma viidiyoo irraa hubattan, baay'ee tokko onnee namaa cabsa, dhugaa Waaqayyoo. Annaa obboloonni koo of eeggannoo cimaa godhaa. Hoolaa bulaa, isiniin jaalladha. ስደት አይኑ ይጥፋ። ድህነት አይኑ ይጥፋ፣ ያልፍልኛል ብላ ይሳካልኛል ብሎ ተስፋን ሰንቀው።